Kanaaf hinaaffaa Rabbi nu biratti haa deebisu. Qeheen teessan haa tiifamtu. Dubartiin illee immoo masaanuu ta hin jaalannu jettu of eegaa. Sharrii rasuula Rabbiin kan lafinaa. Atin deetta bulii 40 ciifta. Inni si wajji ta'e ka ciisu. Yoo jidduu sanitti inni haraama dalagee hoo eenyu itti gaafatama. Danda'ee horate taanaan haa fuudhuu dhiisi. Hin hinaafin. Obboleettii teta karaa irra deemtee asii achi jettu. Akka asii achi hin mil'anne dhiisi haa fuudhu haa itti raga haa fuudhu maal goota. Buna sii dhaabdi ijoollee sii qabdi wama utubaa sii taati. Hin hinaafina haa fuudhanii. Ati immoo ji'a keessatti bulii 7 xuriin laguu sitti yoo dhufe isa si wajjin itti dhufe sirrii miti dhiisi haa fuudhu. Gaafa ati dhibamtee ciiftu Maal faayidaan kana qofa shahawaa bichaayyuu osoo hin ta'in haa waru ilmaan rasuulli rabbi alayhi salaatu wa تزوجوا الولود الودود. الودود فإني مكاثر بكم الأنبياء بكم الأمم يوم أمم يوم القيامة نما كنرى ربي قيا قيامة dhaadata. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Feesbuukan qaban, Tiktookiin qaban, Yuutuuban qaban. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ergaa haqaatitti waamanii jennaan addunyaan muluun Rasuula Rabbii jaalatte abbo. Abaazari garuu akka tiktookii fi feesbuukii fi xiyyaarri fi konkolaataa fi makiinaa fi wanni marri dhufu immoo nu himanii turan. Nu himanii turan Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Ustaaz, waa'ee fuudhaa kana irratti warri dubartootaa maa jedhu amma seenaan seenteetti itti walii galtii du'aa'ee kanatti. Seenaan akka isiin hin hinaafne seenaaf akka isiin dubbii dabarsitu anin beeka haa dubbatu. Meeshuma irraa dhageenyu. Waa'ee masaanuu. Hayyee seena salaama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Waan dhufeef dhagaa. Jirtu Jirra mee maal jetta du'aa'ee kana amiin jette moo qeebaltee moo Lamin jette jedhi. lamin ani jette? aamin jedheera. Allahu Gama akbar. kootiitti aamin jedheera. Sababni isaa jiruu baqaatii fi onnee dhiiraa jalumaa sissiqan waan ta'eef tokko amantaa keenya irrattis afur fuudhuun ni eeyyamama. Eeyyamamaadha. Akka saayintistiin illee qoratetti irra caalaan addunyattii tanarratti dubartoota. Yoo dhugaa Kaas. dubbatan. Eessartaa daraa rabbeeti? Innaa achirra darbee ammoo Adaraashaa kee mattee deemta amma. Adaraashaa kee lakkoofsa bilbilaa kee hundaasuma keessa deemta amma. Baay'ee taate rakkoo hin jiruyyu. Masaanuu nan jaaladha. Yee? Nan jaaladha. Allahu akbar. Masaanuu ta wal nyaannu osoo hin ta'in rabbiin ta waliin nyaannu natti haa qabu. Amiin. Na Itti sagaagalummaa dalagaa haa deemtuu fi hin jaaladhu. Hin eeyyamuuf. Hayyee mee caaltu noo maal jetti laata? Caaltu baga nagaa dhufte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Musab. Dhumnee dhabne barra bu'an nu baase gurra nu Caaltu maal jettaati? Yaa Rabbi nu baasi. Subhaana allazi yusabbihu ar-ra'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caaltu maal jettaati? Sagaleen kiyya hin dhaga'amu. Nagaama nagaama. أنزلت إليه Akkam nagaa jirtu? ودع إلى Hayya maashaallah baga jiraattan. Waan seenaan jette kana itti walii galtamoo hin mormita? Akka kiyyatti garuu masaanuu nan morma. Akka Rabbiin jedhetti garuu mormuu hin danda'u. Mee gorsa xiqqoo sii balaattu seenaa mee xiqqoo mee waliin dubbadhaa mee. Lakki yoo abbaan manaa kiyya nama nufi jaaladhu sittiin fuudha jedheen yoo inni ishi jedhe rakkoo hin qabu garuu tan nufi jaalatu ittiin fuudhu masaanuun bara kanaa mushkilaadha gaafa manaa hin kenne. Nama dura jira haa nurraa fudhatti. Ahaa. Mee itti dubbadhaa mee waan akkasii kana beekuu dha rabbi. A'a, dubbadhu mee saayikoodhaan haasa'amu. Lakki ati isin dubbadhaa ustaaza baasaa. Yoo an jaaladhe jette Naman jaaladhee fi yoo inni hin jaalatinoo yoo nama ni jaallate hin ta'u nama ani jaaladheeftu ta'a. hin ta'u ka isiin jaalatte hin ta'u.